Dhiiroo yoo yaa bobaaroo fayyaa nageenyi keessan badhaadhoo daadhoo jiruuf jireenya haalli qilleensaa oolmaan dhalaa hiriyyaan naga jedhee amma haala baadiyyaa keessa motorri hin deemu jira akka tasaa karaatti agarree kootti san deeggarra inneen hin sodaatanillee dagaalaa akkuma ta'anii hin koranii motorii kaanee deemna kun akkuma isin agartanii ijoollee daa'imman xixiqqoo ganna shanii gadi haala warri dhadhaamaan itti dibanii haalli jireenya baadiyyaa magariisa sila namatti tola. Yeroo kana motorri dhufee dheebodhee waan jiruuf obboleettii kiyyaa abboon dheebodhee karaa dhufe bishaan na kenninnaani hoo'ittee aannan areerame jiru na kennite jechuudha. Dhuguma aadaa Boorana keessa yeroo bishaan gaafatan aannan namaa kennaniin kanumaadha. Kun ammoo yoo baadiyyaa kee deemte ijoolleen xixiqqoon das nama dha bakka haadha irraa fuudhee hin boo'i bakka garaa na nyaate itti gad deebisan sila yaa re'ee agarsiisaa hin taphachiisaa hin hanga dhufe yaa akkuma sana agartan lafi kun magariisa mani buuyyoon kanuma haalli jireenya gaariidha. Ilmaan xixiqqoo ganni shanii gadi qa'ee kee jirtu yaa re'ee kallee isaanumatti isa ijoolleen xixiqqoon kan dhiiraa akka malee nama sodaatu ijoolleen baadiyyaa ka dubartii tonne qabayyoo. Kun dammoo yeroo baadiyyaa namicha adeemu jiru yaa carraa hojiif akka tasaaf waan hedduuf baadiyyaa kee deemuu dandeetta. Garuu yeroo ammaa kana yaa yeroo ganna kana haalli teessumaa fi haalli magariisa midhaan ba'anii yaa namatti tolu dhugaa waan hedduun. Inni guddaan Booran keessa waan nama rakkisiise yeroo bonaati. Yeroo bonaa dhuguma waan harkaa dhabdi dhabaatteeti waan bira nam gaafata. Ijoollee xixiqqoo akkasii faaya godhanii diina aannan dhadhaa itti dibanii. Kanaafuu haala kanaadhaan motooriidhaan gisee baadiyyaa kee deemuu jiru. Yaa haalli teessummaa nama challenge qaba konkolaataa waan deemuu hin dandeenyeef kanumadha. Manni sana dudduuba agartan kun manbuuyyooti. Manbuuyyoo kan kennam ja'a torba jiraata. Kanuma keessa yaa waa galateedha malee soofaa firaashii dhabmaanii dhabedhee hin cannaqamu. Ijoollee dammoo maatiin biraa deemtullee akkasitti midhaasitee bareechisee ilaala agartee dhadhaadhaan akka inni namatti tolu. Mataan rifeensi irra lallaafatan isa tokko. Kanaafuu aadaa Booranaa keessatti ijoolleetii kabaju guddaa qaba Booranii. Ijoollee ofii akka malee kunuunfataa jechuudha. Bakka gatii ijoollee ofii qabeenya warra guddaan tokko ijoolleen waan taateef akkuma isin agartanii qa'ee keessa oolanii yeroo ammaa kun yeroo ganna waan taateef re'eellee nagaan mulu gar fagoo hin deemtu yaa naannuma irratti argama. Jireenyi Booranaas kanumaadha bakka. Manuma ofii biratti moona qabaa re'ee qabaa waluma bira gala bakka kanaafuu haalli jiruuf jireenya baadiyyaa keessa baay'ee namatti toluu fi fedhii rabbi oliidhaan yeroo ammaa osoo eessa jiraachuu feetan kan jedhanu baadiyyaadha. Kaleessa dhugumaadha hongeedha bonaadha harka ofiirraa wadhabdee harka nama laalachaa turte. Re'een kun akkuma isin agartan kan dhiigdansa qabdi akka malee gegeetti. Dammoo baratame amma kana re'eelleen aannaniin ilmanii ijoollee finxaa aannanii isaanii tansaadha. Imis haalli jireenya baadiyyaa akka isin agartan buuyyoo kanaadha bakka akka malee namatti tolu Kanum kee bulanii bokkaan roobeen dhiphisaa maan hin ta'a rakkoo dhufaa hin jiru bakka. Kanum keessa waa galateeffatanii jireenya isaanii mijeeffatanii deemanii haalli hunda caalu waan namatti tolu kun yeroon kun yeroo magariisa kaleessa yeroo bona dhugum guddoo nu yaaddessee jira. Har'a dammoo jireenyi kan fakkaata kanaafuu jiraadhu jiraadhu nama jechisiisu baadiyyaa keessa yeroo ammaa kana. Maaliif waan hunda namatti tola lafi magariisa jiruuf jireenyi tola aannanii jira horiin gabbatee jira midhaan nama ba'anii jira bororanii yeroo ammaa kan quufaa lafi midhaan baasee jira sanyiin isaa sirriitti yeroo inni uummati galfatee taa'ee jiraachuu jiru yeroo waaqa galata galchan malee komii hin qabne uummati Booranaa gatiin isa guddaan tokko bakka waaqa irraa rooba eeggata roobii yeroo isa eeggatee warroof Booranii qabeenyi isa guddaa hunda hin qabaa jechuudha horiilee midhaanillee jiruuf jireenyi isaa mijaa'inallee jechuudha kanaafuu Booranii abdii guddaa waaqa irra qaba waroobii yeroo isa eeggatee roobe kaayoo isaa milkii isaa daandiin isaa kan ulfinnaaf qajeelummaa fi horiin isaa kan gabbatee fi aannan kan qabanuu fi dhugummoo bishaan gaafatees kan sii kennu yeroon kun bakka deebine amma haala qilleensa kanaan wal qabatee deemuu jirra. Yaa aadaa Booranaa keessatti waan hedduun namatti tola. Kanaafuu hora bula deebanaa galatooma isiniin jecha kan fakkaataa haalli qeenturtii baadiyyaa keessa torbe tokko fi deebi'aa deebi'eef tur. Yaa dhugaa baay'een jaalladhe fedhii waaqa olii namni kamiyyuun haal jireenya baadiyyaa haal xiqqa tokko asirratti hubatee jira jedhee yaada hora bulaa deebanaa yoo yaa.